Har'a yaada baay'ee ifatti hin dubbatamnee fi namoonni bilisaan yaada isaanii ibsachuuf isaan rakkisu irratti dubbanna. Yaadichi baay'ee jabaadha. Waldaan kiristaanaas kana ija jabinaan barsiisuu fi hanqina guddaa qabdi. Hordoftoota keenya kabajamoo, tarii YouTube chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun viidiyoowwan haaraa yeroo yerootti gadhiisnu akka isin ga'aniif mallattoo bilbilaa subscribe bira jiru kana al takkaa tuqaa. Fedhiin foonii fedhiiwwan Waaqayyo ilmaan namootaaf kennee nyaata, dhugaatii, ilaaluu, fuunfachuu fi kanneen biroo waliin walqixa nu keessatti uumame. Akka nama kiristaana tokkootti nuti waan nu ilaallatu wangeelarraa baranna, waldaadhaa baranna, walii keenya irraa yookaan obboloota hafuuraa keenya irraatii barachuu qabna. Faallaa kanaa garuu nu keessaa osoo hin taane baay'eesaa alaa baranna. Kun garuu ta'uu hin qabu. Fedhii quunnamtii saalaa yookaan fedhii foonii qabaachuun nagaa ta'uu keenya fayya qabeessa ta'uu keenya ibsaa jechuudha. Sababni isaa fedhii kana Waaqayyotu nu keessatti uume. Kaayyoo Waaqayyo itti fedhii foonii yookaan fedhii wal quunnamtii saalaa nama keessatti uumeef gaa'elaaf yookaan haadha manaaf abbaa manaaf akka ta'u fedha. Kanaaf macaafni qulqulluun waa'ee fedhii quunnamtii saalaa ifa godhee nu barsiisa. Namni Kiristoositti amanee erga lammaffaa dhalatee booddee fedhii quunnamtii saalaan gubachuu isaa ittuma fufa. Maaliif jechuun gaariidha. Sababni lammaffaa kan dhalate hafuura keenya, ilaalcha keenya, amantii keenya, nama ta'uun keenya akkuma jirutti jechuudha. Kanaaf fedhii quunnamtii saalaa qabaachuun keenya cubbuu yookaan yakka miti. Kanaafiyyuu kiristaanni fedhii wal quunnamtii saalaa qabaachuu isaa yookaan fedhii foonii qabaachuu isaa akkam gochuu qabare. Sagalee Waaqayyoo yeroo dubbatu Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 16 kaasee akkas: ani garuu hafuuraan geggeeffamaa jiraadhaa malee fedhii foonii hin raawwatinaa nan jedha. Fedhiin foonii hafuuraan, hafuurris fooniin hin morma. Isin waanuma jaallattan akka hin gooneef isaan kun lamaan wal hin mormu. Hafuurichaan yoo geggeeffamtan garuu isin seericha jala hin jirtan. Hojiin foonii mul'ataadha. Isaanis halalummaa, xuraa'ummaa, jireenya gadhiisii, waaqayyoolii tolfaman waaqessuu, qoricha namatti godhuu, diinummaa, qocolloo, hinaaffaa, dheekkamsa, ofittummaa, yaadaan gargar ba'u, barsiisaan gargar cabu, weennoo, machii, albaadhummaa, wanta kana akkuma ani kanaan dura isinitti himee ture. Warri wanta akkasii hojjetan mootummaa Waaqayyootti galuu akka hin dandeenye ammas isinitti nan hima. Iji hojii hafuuraa immoo jaalala, gammachuu, nagaa, obsa, gaarummaa, arjummaa, amanamummaa, garraamummaadha. Of dhowwuudhas. Egaa seerri isaan kanaan mormu hin jiru. Warri kan Kiristoos Yesuus ta'an immoo yaada foonii, hawwa isaa, fedha isaas fannisaniiru. Nuyi jireenya hafuuraatti yoo jiraanne hafuura kana duukaa bu'uu keenya. Kanaafuu obboloota koo fedhii quunnamtii saalaa qabaachuun ni jiraata, nu keessa jira jechuudha. Garuu yeroo fi iddoo itti Waaqayyo nuuf eeyyame qofaatti raawwanna. Namni tokko fedhii isaa kana raawwachuuf fuudhuu qaba yookaan heerumuu qabdi. Kanaan alaa akka feenitti yookaan akka fedhetti yookaan isheen akka feetetti fedhii isaa yookaan fedhii ishee raawwachuu. Kanaan alaa akka fedhetti yookaan akka feetetti fedhii ishee kana raawwachuu hin dandeessu. Sababni isaa waan Waaqayyo kaa'een alaa namni seera malee raawwatu cubbuu hojjechuu isaati. Cubbuun immoo adabbii qaba. Obboloota ko, yeroo itti aanu akkamitti fedhii foonii yookaan fedhii quunnamtii saalaa nu keessa jiru to'achuu dandeenya waan jedhu irratti waliin ilaalla. Akkasitti YouTube chaanalii kana subscribe gochuudhaan akkasumas immoo mallattoo bilbilaa tuquun nu eegaa. Eebbifamtaniitu yeroo keenyaa fi Waaqayyo nuuf haa eebbisu.